Shama Melbourne, akkam jirtanii? Nugusa keessan kan waggaa meeqaaf yaadaa turtanii Haccee wajji jira. Haccee, baga nagaan dhuftee, baga nagaan as geettee, baadiyyaa keenya kana baga argiteen siin jedha. Mee dhufa kan kee, hafuura kan kee xiqqoo nu baasii, asuman jira jedhime. Immoo maalan jira nuun jettamas. Galatoomi, galatooma atis. Uummanni Awustiraaliyaa Milboorn jiru baga nagaan na eegdanii. Baadiyyaallee hin fakkaatu gaa, baadiyyaan keessan kana fakkaata taanaan isa keenya maal jenna, isa magaalaa nuti keessa jiraatu san biyya. Fooqee akka keessanii hin qabnu jedheeti. Inni dheerataadha akka keessanii sun. Hin dheerataadha. Hin fakkaatu. Waan jedhu. Sin caalu na fakkaata. Baay'ee bareeda. Qilleensi isaas baay'ee bareeda. Dhufee asuman jira. Achi amma Melbourne jirta. Biyya baay'ee deddeemtee jirta. Mootiyyuu urga ala baatee waggaa 2 3 na fakkaate Ameerikaa deemte jalqabaa fi duuba maaliif hagana nurraa turte? Namni Austraaliyaa xiqqoo si buufatee jira. Maaliif nurraa turte? Komii qabna. Biyya irraa baatee gaafa biyya alaatti deemtu, Shaggar irraa kaatee akka Baalee deemtutti hin salphatu. Process isaatis hin beekta jedhee yaada. Dhugaa haasa'uudhaaf, waggoota 3 4 darban dura biyya kanarraa namoonni garaagaraa naa yaalaa turanii, community Oromoo dabalatee. Haa ta'u garuu, waraqaan Ameerikaa irraa naa ergame akka carraa ta'e waan milkaa'eef karaa Ameerikaan deeme. Ameerikaa irraa Awurooppaa kana jechaatuma xinnoo shigaa qabata kanaanan sinirraa ture malee, Oromoon keenya Awustiraaliyaa miti, yoo Maarsiirra iyyuu jiraate an deemuudhaaf qophiidha, inuman deema jechuudha. Taate dubbiin. Haa, nullee rifannee nu irraanfatanii nuti fagoo jirra jenneeti. Haccee, fardaan dhufte moo maalumaan dhufte? Biyya kana akkatti fagaattu argite? Farda warra kennaa daamaa yaabbattee moo bullee yaabbattee dhufte? Farda dhiisiiti, sibiila faranjii walitti suphite iyyuu biyya kana baay'ee fagoo. Fagoodha. Baay'ee Hagam fagoo. bulte karaarra? Samiirra bulte moo lafarra bulte? Samiirra bule ka, baay'ee fagoodha. Fardaan illee waan yaalamu miti. Ati qoosumaaf jette, xiyyaaraan an dhufe ka, faranjiin ooltee abultu gaane. Otoo ishiin jiraachuu baatte. Duuba akkasitti guyyaa meeqa samiirra bultee dhufteeti, akkamitti si simatan? Marqa si fidanii, micciirraa, ukkaamsa, maal fa'aan si simatte warri Meelbarni tun mee? Baay'ee bareeda ture. Halkaniin as galee achi akka lakkoofsa biyyaatti guyyaa gara sa'aatii 9f walakkaanan achii ka'e. Dubaay transitiin qaba ture, naannoo sa'aatii 5 ture. Dubaay irraa as sa'aatii 13n deeme jechuudha. Takkoo hagana biyyarra fagaattee deemte? Ameerikaadhaan inni fagoo deeme, inni haga kana hin fagaatu. Haga kana hin fagaatu. Gaasa'uuf hin fagaatu. Erga as dhufee bilisummaan teennallee hin fagaattu jedhee yaada. Ee, inni eessatti oolu? Yoo nuti jabaanne hin oolu inni. Achi biyyarraa dhuftee moo Ameerikarraa dhuftee? Amma lammii Ameerikaa siin jennu moo lammii Oromiyaa siin jennu? Dubbiin Lakki, akkamii? lakki, lakki, lammummaan jijjiirre, biyyumaan dhufe. Biyyarraa dhufte? Ameerikaan ture. Ameerikaa waggaa 1f ji'a 3 ture. Edda biyyatti galee ji'a 8 na guute. Egaa hojiifan ba'a, akkuman hojii koo fixee biyyatti gala. Biyya ofii maaltu gadhiisa jennee. Maaltu gadhiisa? Yoo hafne, silaa akkas jettee turte, akkamitti hafte nuun jechuun keessaniin oolu waan ta'eef, gaaffiin akkasii kun akka hin kaaneef dafnee biyyatti galle jechuudha. Sunis dubbiidha. So biyyarraa erga dhufteera, akka namni baay'een maaliin jira irratti nama hanga ammaa bo'utu jira viidiyoo sana yoo argu. Maaliif bo'anii? Si jaalatanii osoo hin taane, galaaneetu iyyuu nama boochise. Yoo isin citaafa darbitu argite, haxaawwii akkas citaa darbite san namni biyya yaadatee, Finfinnee yaadatee, biyyarraa akkatti bahee jiruun isaanii akkatti jijjiiramte, Oromiyaan akkatti jijjiiramte, gaafa duriirraa Shaggar akka durii san hin jirtu, waan baay'eetu jijjiirame. Duuba galoo galoo fidee dhufe moo adda dhufe? Galaaneen adda biyya jirti moo garama jabaatee adda isaa dhufe moo isii fidee dhufe jedhee namni baay'een gaafatetti jira. Ati garuu gaaffii uummataa bakka buutee ofii keetiif gaafattamoo? Si jaalatanii miti jechuun maal jechuudha? Maaliif na Si jaalatanii jechuun Irrifatanii onnee. Qoosaafan jedhee. Oromiffa irraanfate, afaan Oromoo irraanfate. Rakkoon qabu, rakkoon qabu. Ani asitti dhaladhee yeroo takka takka jalaan baha. Akkasiiti bareeda. Egaa kan isaan boochise tarii seenaa wallee sana keessatti ibsame sana natti fakkaata akkuma ati jette. Dhugaadha. Sirbi sun gaa sirbi sun sana jedha kana jedha jedhee uummataaf hiikuu fi uummata beekumsa uummata koo xinneessuu natti ta'a. Sirbi. Galeeraa fi waan galeeraa fi waan galeefis boo'a natti fakkaata. Garuu walumaa galatti feedbackiin isaa baay'ee bareeda ture. Waan gaarii ture galaanee fideen dhufne. Maal uummanni akkam siin jedha si fakkaata? Abbaan entertainmentii Roobalee Galaanee faana invite nan goone waan ta'eef. Dubbii garas garagalchu jirtaa? Yeroo fi qobaan dhufee akkasika. Achi sirbitoonni baay'een kan si wajji ba'an kan akka Abbush fa'aa, Nugusuu, Shukriin fa'aallee ala jiranii amma baay'een isaanii gariin alatti hafanii gariin biyya jettee biyya deemanii jiranii. Ati garuu carraa kana argattee as dhufuun waan guddaa nu boonsa. Akkasumas warra si fidellee Roobala Entertainment illee, namoota kaawwan illee, uummanni Austraaliyaa illee baay'een isaanii irraa gammadanii jiranii. Ati nu bira dhufuun kan kee xiqqoo hamilee guddaa tokko nutti horata. Maaliif wal arguu ni dandeenya jenna, namoonni baay'een mucaa kana yoom arginaa, hafuura biyyaa sana yoom arginaa jedhanii akka malee abdii guddaan si eegu jiru. Mootii, ati biyya baay'ee deemtee jirta. Awurooppaa illee deemtee, Ameerikaas akkasuma deemtee jirta. Amma immoo as dhufte, simannaa adda addaatu jira biyya kanneen cufaayyuu irra deemtee jirta. Austraaliyaa irraa guyyaa sanbata xiqqaa Qidaamee dhufu kana maal eegda? Akkamiin na simatan jettee eegda? Waan abdattu jira? Jalqaba isa osoo hin ta'in, yeroo jalqabaaf kan xiyyaaraan artistoonni Oromoo Ameerikaa deeman yeroo jalqabaaf kabajaan jechuudha. Waan uummata Oromoo irra jirurraan kan ka'e artistoonni keenya qaqqaaliin kan nuuf riqicha nuu ta'an hedduun roorroof jecha biyya abbaa isaanii keessa jiraachuu hin dandeenye. Kallattii garaagaraatiin dirqamanii biyyarraa bahanii biyya hambaatti jiraatu. Maqaa dha'anii hin danda'amu, hedduudhaatu hin beekta. Isaantu nu qare, wareegama isaan kaffalan. Wareegamni kan lubbuudhaan kaffale jira uummata isaatiif jedhee, kan biyyoo ta'e jira, kan biyyaa bahee jira. Waggaa dheeraadhaaf biyya isaaniirraa godaananii biyya hambaatti jiraatan jiru. Egaa waan isaan godhaniin agartee uummanni keenyas cimaatuma falmachaatuma nutis duubaa kakkaane. Abbaa entertainmentii Shawaa Bantii Ittaanaatu Ameerikaatti gaa yeroo jalqabaaf ana, Abbushii fi Jaamboo fi Nugusuu Ameerikaatti nu affeere. Baane amman beekutti Abbush Zallaqaa, anaa fi Jaamboon biyyatti deebineera. Nugusuunis hin deebi'a jedhee yaada, garuu amma yoona Ameerikaa jira. Artistoota keenya biyya alaatti baasuudhaaf wanti inni barbaachisu waraqaa artiistiidhaaf ergamu jira. Ameerikaatti godheera. Awurooppaatti immoo obbolaa lamaantu jira. Bosonee Caalchisaa Waamii fi Eebbisee Caalchisaa Waamii jedhamu. Isaan immoo Ameerikaa irraa invite nu godhanii Awurooppaatti akka tourii goonu ana, Abbushii fi Jaamboo affeeranii waraqaa artiistiidhaaf ergamu erganii jechuudha. Ijoolleen sun Shukurii fi Yaaniit illee biyyarraa Awurooppaatti fidaniiru. Inni sadaffaan abbaa entertainmentii Roobalee obbo Tasfaayee Dhimmaa waggoota 12 fi 13n duran isa beeka, daa'ima ta'e. Isa moo situ daa'ima? Biyyannaa jiru nan yaadadha. Roobalee Band kan jedhu tokko isatu abbaa Roobalee Baandiiti. Amboorratti gaannaan ani xinnoo ishii sirboota kana yayyaalu. Amma Hoolaand jiraata. Geetaachoo Margaa jedhama yookaan Bakkaangaa Margaa jedhama. Innis roorroodhumaan biyyaa bahee Karaa isaatii fi karaa Simee Tufaatiin Salaaletti na affeere jechuudha, Amboorraa Salaaletti yeroo jalqabaa fana. Amboo Salaale hagam fagaatan? Gara kiiloomeetira 200 moo 3 akkasin ta'a. Gaanaaf jalqaba waan ta'eef rafeeyyuun bulle guyyaa 2. Manaa baate gaa. Waggaa dheeraan booda gaa amma Tasfaayee Dhimmaan, abbaan baandii Roobalee, yeroo biyya jiru amma abbaa entertainmentii jedheen. "Roobalee Entertainmentiidhaan eeyyama baafadheera, isin fidaa" naan jedhe. Ayyen jedhanii waan baay'ee na dhibe keessaa ji'a tokkoo fi guyyaa meeqa keessatti approve ta'eera work permitiin keenaan jennaan surpriseiin ta'e. Nice jedhe. Maaliif? Artistiin Oromoo kan jalqabaas kan dhumaas nuu qofaa miti, agartee. Artistoonni keenya biyya keessa jijjiru, ijoolleen qaqqaaliin amma babbahaa jiran kuni maqaa dha'ee siif fixuu hin danda'u. Guyyuu guyyuu uummata qofaa. Ijoollee jajjaboo, ijoollee jajjaboodha. Isaaniif as ta'anii achitti gadduurra akkaataa isaan gadi ba'anii akkuma warra afaan Goojjamiiffa sirbanii biyyatti deebi'an sana ijoolleen keenyas biyyarraa dhufanii addunyaarra, maal, ijoolluma keenyaami kan biyyattii sana boonsu. Agartaami, atileetonni keenya addunyaarra naanna'anii. Namatu bulchu jira biyyattiin. Jabaa giddii jaalatu jedha Oromooni. Kanaafuu promoteriin kan akka Tasfaayee Dhimmaa, Shawaa Bantii Ittaanaa, akka ijoollee Caalchisaa Waamii kuni nu baay'achuu qabu. Yoo isaan jiraatanidha nuti illee gadi baanee uummata keenyas, uummanni nu jaalatus kan nu arguu dandeenyu waan ta'eef, gamanumaan abbaan entertainmentii Roobalee kana booda artistoota natti fakkaata, kan jalqabaa natti fakkaata biyyarra kanan dhufe. North America fi Awurooppaa irraa inuma dhufu artistoonni keenya. Artistoota biyya jiranillee entertainmentiin Roobalee. Ana immoo baga gammaddarre isinii dhufee. Of course gammanne, gammanne. Maal, waan nuti itti jiru numatu beeka. Namni baay'een ni baha jettee, mee maal maal nurraa eegda? Moo keessumaa waan namarraa eegdu jennu? Wanti isinirraa eegamu namoota keenya entertainmentii akkasii eeyyama mootummaarraa baafatanii ijoollee keenya warra artii keessa jirtu affeeran kana cinaa dhaabbachuudha, jajjabeessuudha. Wanti kun salphaa miti. Gareen scholariidhaan kan dhufuu danda'a. Waa baay'ee, challenge baay'eetu, akkuma isin jedhe, Finfinnee irra Baalee yookaan Finfinnee. Kanaafuu addunyaa mararra Awustiraaliyaa yookaan Ameerikaa jiran marri eeyyama entertainmentii artistoota biyyaa ittiin fiduu danda'an kana, agartee, work permit jedhama. Isa baafatanii ijoollee keenya affeeruudhaan bukkee dhaabbachuun dirqama jedheetii yaada. Inni kun wareegama lubbuun barbaadu, baay'ee salphaadha. Ilmaan Oromoo xinnaa amma guddaatti mirga isaaniif jecha wareegama barbaachisu. Addunyaa kanarratti wareegamni inni dhumaan lubbuu ofii dabarsanii kennuudhaan mire. Uummanni keenya yeroo mirga isaatiif jecha, biyya isaatiif jecha lubbuu bakka bu'aa hin qabne yeroo dabarsee kennutti, isin immoo wal bukkee dhaabbachuun bakka duuti hin jirretti, bakka hidhaan hin jirretti, waan amma kana ulfaatu natti hin fakkaatu. Waliin ta'anii wal jabeessanii saba ofiis jabeessuu dirqama jedhee yaada. Hin gootu jedhee si yaada. Galatame cee warri Melbourne dhugamaa kun Haacaaluun as jira. Sanbata guddaa qidaamee namuu akka qophaa'ee jedhu kunoo dhaamsallee argattanii waa baay'een nu dhufee jira. Galaanii qofa hambise malee akka of qopheessitanii. Isuma kanatu iyyuu kunoo isin bashannansiisuu deema. Akkuma inni jedhee, wal bira dhaabbannee wal jajjabeessuudha. Wal jajjabeessuun sun immoo inni as dhufuun waan guddaa tokko, ammootu nuti akka uummataatti immoo bira dhaabbannee guyyaa sana ho'isnee warra Ameerikaa caaluu qabna, warra Awurooppaallee caaluu qabna jedhee abdadha. Haga sanbata xiqqaatti nagaan jedha. Hajja nagaatiinidha. Galatoom. Ulfaata. Ayyeegaa, galatooma.